Waaqayyo siif godhe. Ani Indaaluu Miroon jedhama. Aanaa Saasiggaa irraa dhufe. Kanan dhufe roobii sagantaa qaqqabanne utuma deemnu safaruma turre ijoollee bukkee. Kanarraa kan ka'e mucaan kun kaleessa galgala asan fida gaafan jedhu manaan ba'u nan. Mucaan keessa kun akkam ta'a ture? Mana yaalaan geessine? Mana yaalaan geessine, sammuu madabee bakka akka tokko ta'ee. Isaan booda wanta inni irratti Waaqayyo dhugaa ba'uu barbaade, kaleessa galgala ofii kootiin dhufe jedhan. Gaafa dhufe jedhu lallabaa tokkotu lallabame. Lallabni lallabame suni ani waan haaraan argaa tokko sana. Lammaffaa inni keessumatti na qabe, gisee galtanii wanti ta'u jira jedhee lallabaanii, wanti ta'u tokko jira garuu awooleera jedhaa isa jedhan irratti anaa laata san jedhutanii yaaddaan jira. Isa mucaan manaa dhukkubsatu yeroo isaan akkas jedhanii takkaa nan na'e. Gaafan takkaa na'een immoo isa isaan immoo afeera jedhee, afeera awooleera jedhu irratti keessi koo, garaan kun ajabaate. Keessumatti gaafa nasii galu jechuudha, gaanii galgalas turree bishaan dibataa bitannee gaafa gallu sagantaa wayii tollaa jiraayyuu gaafa dhanneennu gibbii sana muluu rabbashe, gibbii sana muluu rabbashe wal qabannee isaa wajjin, mucaa koo wajjin wal qabannee jechuudha. Isa wal qabannee humna seexanaa isaa biteef na kuffise. Kun miilli koo wayyaan koo tokkoon sana illee waara keessa ol gangashine akka ta'ettanii gibbiitti fudhadhee galee edama sa'aatii 6 olitti wallaansoo ol qabaa bulle. Wallaansoo ol qabaa bullee ganama warri kan wagga waldaa araaraatti geessaadhanii maal amma kana akkamittiin qabna. Mucaan kun halkan akkam akkam ta'a? Baay'ee isin jeeqaa bulee, akkamitti immoo gara waldaa kanaa fidanii? Inni iyyaa uwwadee yaa ani muluu iyyaa bule kan sa'aatii 12 jalqabee amma sa'aatii 6tti uwwadee amma iyye. Iyyee dadhabee gadi qabnee dadhabnee, maatiin ijoolleen na bukkee jiru humna na gargaaranii gadi qabanii. Isaan booda rafee ganama gaafa kaaneennu eetti geessanii naan jedhe obboleessi koo walduma duukaa turre. Ani wanti dubbatame jira waldaa Gara waldaa barii fayyinaan fida jettanii? Achi geessinaan jedheen. Waldaa kana dhufee sin beeku, haaraa naaf. Achuma geessinaa koo jennaan, ka'e jennaan hin ka'u, hin kaatu jennaan hin ka'u, buddeen nyaadhu jennaan hin nyaadhu, daabboo nyaadhu jennaan hin nyaadhu. Kan hundumaa gaafa didee caamaa kaatu jennaan hin dide. Isaan booda nama sadii taanee qabnee ma gadi baanne jechuudha. Bajaajiitti qabnee, bajaajii keessatti hiinee finnee balbala kana buunnee. Nama meeqa taatanii qabdanii hiitanii fidanii bajaajii keessatti ishee isiniif taa'uu dide? Dhumaa walitti qabnee anaadha obboleessa koodha, nama afur wayii taanee bajaajii gashinee bajaajii keessatti qabnee finne. Gaafa qabnee finne immoo as taa'uun dhoowwee nu rabbashee. Lallabaa ani waan harka koo keessa gala jedhu irratti gab jedhee surree koo natti godaa'e. Isa sila dubbachaa jiru, gaafa lallabai namni Waaqayyo jira dhaabbatee lallabu gab jechuu jammaree. Gab jechuu jammaree, deebi'ee isa sila surree irraa bu'ee lafa ga'uu fedheyyuu ol natti buti naan jedhe akkasii ilaalee jechuudha. Isaan booda ammoo raajiin nuuf kadhatanii mucaan kun haa fayyee, Waaqayyoof galanni. Harka keenya walitti qabne gooftaa galateeffannaa. Haaleluyyaa. Mee ammallee gooftaa galateeffannu. Inni kaan bu'aa dhugaa ba'a, inni kaan utaalaa dhugaa ba'a, inni kaan lafa kan galatee dhugaa ba'a, kan kana godhe hoolicha Waaqayyoo isa Qaariyaanoo masqalii irratti fannifame. Akkasuma dubbichi. Inni kaan haraqee dhugee mangadaarra mana isaa bukkee zallalee laga lixa. Inni kaan immoo ulfina Waaqayyootiin zallalee lafa lixa. Haleluuyaa! Masaa wayyaatti hin galan hin qaban. Garuu wanta Waaqayyo godhe waan beekanii fi eenyummaa isaanii hin qusanne, akkam akka ta'an hin beeka. Warri ganama sila ganama dhuftanii, mucaan sun mucaa umurii yoo baay'ate waggaa 13dha. Garuu as keessa taa'e akkam akka inni godhatu hin beektu. Mee ammallee gargaara harka isa walitti buusaa Waaqayyoon galateeffadhaa. Haleluuyaa! Tole egaa, mucaan keessan sila gaafa dhufe baay'ee jeeqa ture. Garuu ergiin sila kadhatameetii kaasee amma akkam, adeemsa akkamiirra jira yookiinis fayyinni isaa maal fakkaata? Akkuma galeeni gisee masii ba'u nan beela jedhee buddeen nyaatee, amma immoo wajjin nannaani xinnoo bakka ijoollee margeetu na bukkee dhaafee, guyyaa tokko immoo guyyaa irraa torbanarraa ta'u qabadheen dhufee. Harka keenya walitti buufne gooftaa galateeffannaaf. Kan ammoo hundumti keessanii immoo Waaqayyo fiixaan siif haa baasuudhaati Waaqayyo isin haa kadhatu. Meetii isin dhufaa Waaqayyo fiixaan isiniif haa baasuudha. Akka walitti dhufne gooftaa galateeffannaa.